ummata miliyoona lama shoro keessa jiree saala dhabuu isaa ija soogiddaa dhiqatee dubbata ummata keenya irraa tuffii kan kanaaf abbaatu humaraa jee boofi harka ol qabee qeerroo keenya akkatti baay'ee barbaate waggaa tokko jala oromoo nu ajjeesinaa nu nidhinaa lafarraa nu bukkisinaa jedhetti barbaachaa ture ijaagurra qabatanii afaan qawwee qofatti warri amane kaan ajjeesuun kaan hidhuun kaan ari'ee biyyaa baasuun oromoo dugugee sanyii isaa lafarraa xiqqeessuu barbaada. Kumni yoo du'e 10,000 dhalatee bula oromoon galata rabbiiti baay'innas qaba beekas qaba qabeenyas qaba lafa gabbattus qaba lafa hambaatti nawwinu teennatti hawwan bakka biraatti dhufanii teenna nyaatanii nu nyaatan waggaa 100 ol oromoon kooraa kun irraa yoo boosu kunumatu itti taraa ture qabsoon oromoo ammaa garuu sadarkaa ol aanaa haala of duuban deebine finiintee karaarra jirti ummanni biyyaa baha Harargeeti dhiha Wallaggaa Walloo Boorana Jiddu Galeessa osoo hin jedhin guutuu oromiyaa kallattii hundaan akka ajajaa tokko ergaa dabarsutti isteppiidhaan ardaarka ol qabnaa ayyaana hiriyeessarraa ka'ee tarkaanfii jalqabe ummanni Oromoo waan humna isaa ofirraa qolachuu biyya hundattuu ummanni Oromoo kaala jirus rifatee walgahii gabaabaa waamee maal haa goonu ummanni keenya dhume tanaa achitti wanni nu hafe hin jiru daa'imman ajjeesanii haadhaan kottu reeffa irra taa'ee jiraanii jiranii reeffa awwaalachuu dhoogganii reeffa bineensi nyaatee ajjatti namni karaa gabbahu hin dhabee agaazii akkatti nama ajjeesuuf karaa irra deemee nama soka namni keenya reeffa gabbahee karaa nama isaa kan du'e reeffa isaa laallatee awwaallatu hin dhabee jiru akkanuma keessaanuu qawwee takka takkaa dhabuu fi eboo isaa fudhatee